Dubra janaajjanuu haa jennume. Ee afaan zamanatti ee miskiin ee miskiina wallaahi. Amma waan akkanaa janaajjanuu yoo feete as dhufuu ni feesisaa? Mobaayila xiqqaa tokko fudhattee goojjoo xiqqoo xaasaa takka ta mataa jalloo keessa teessee ee miskiina wallaahi. Rakishaa beeki kun. Daataa xiqqoo takka itti godhattee bakka ati jirtu rabbi malee namni sin beeku. Akka nama duniyaarraa fiixa gubbaa jiru jala ajjanta waan feete dachii fi samii walitti ta'u. Laafaa beeki kun yuunivarsiitii dhufuun feesisu ganda keenya jira. Ijoollee dhagarra tetteessee xaasaa niidoo xaasaa aannan niidoo irraa dhume gubbaa tetteessee kana hojjettuun beekaa beeka. Warra dhagaa gubbaa osoo taa'u dhagaa gurraachomsa. Asii galu. Warra dhagaa gubbaa osoo taa'u dhagaa gurraacha daranuu gurraachomsa. Hajarul aswad godhu. Tuulan beeka.